ከወጀምቶት አዳውቶት ከኛ እትቪፋን ሮሞራዶ ሳቲ ከናስን እትምና ኦላና ያዴ ሳቲ ሞታ ጉርጉዶ ዱርሱዳን ሳቲ ከነስምራን ገኛ ገጥምራቲ ወጀምቶስን እንጀና ወራን ሱዳን ዳንጋ ደርቤ ለፋ ከቀበቶ ፊ ኦገንስ ኢትዮጵያ ደብበት ያጀቹ ዳንዱና ሳማጅሩ ሶበቶ ሚኒስተር ሃጃ አላ ኢትዮጵያ በክስሰራም ዱቢ ማን ሚኒስተር ኢማላ አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ኢብሰከነኒ ሃሪሮን ኢትዮጵያ ፊ ሱዳን ገዶጆሮ ፍሩማ ወጎተ ኤራ ለኮፍስስ አጀኒ ኢትዮጵያ ነገኛ ፊ ተስገበ ሱዳን ይፎጀቻ ካንቱርተተው ያደቺ ሱዳን እኛ ተሶገንቶን ኢትዮጵያ ድመከንረት ጥየፈን አንጀቻ ትሩሳኒ ይፈሪሩ ኢትዮጵያን ወጂ ወላንቱ ማሰራ ከወጪ ሱዳን ትግራይቲ ይሮጋጌ ሱቱ ኤገልቲቲ የከምቶኒ በቀተኒ ገራዳንጋ ሱዳን ያከይሴኔ ፍዱርስቴ ሱዳን በክስስቱሌ ገሩ ወንትተኤ ፋላ ከናተውሳ አምባሳደር ዲና ሙፍቲን ኤብሰከነን ያደሰኒሩ አጥፊ ኃይሎች ወደናንተ ድንበር እንዳይገቡ ማለት ኑናኛን ድንበር ጠብቁ ማለት አይደለም ሁምኖኒ በዲ ገራዳንጋ ከይሰኒ አከህንሴኔ ዶርካ ጀቹን ኮታቲ ዳንጋ ኬኛ ኑፍ ኤጋ ጀቹሚቲ ጎችኩን ፋይዳ ኡመት ሱዳን ሚዳ ከናፍ ጎችኩን ፈሊ ኡመት ሱዳኒ ካምበከቡ ኤምቲ ሀተው ገሩ ቢዮተ ከኔ ለማን ወሊቲ ቡሱ አፍ ፋይዳ መታይ ሳኔ ቲፍጄቻ ቃሞዴን ጎቸ ከነረቺ ቦባሁዳን ራወቻ ጀረንጅሩ አከስመት ሱዳን ኬሰትስ ዴገሰ ኡመታ ኒያ አርገነ ጀቹዳን ዱፈኒቲን ዋንከና ራወቻ ጀሩ ኩኒሞ ስሪ አሚቲ ለልቱን ሱዳን ዳንጋ ኢትዮጵያ ሲሪ ለፈቀበቹ ለደርቤ ዳንጋ ኢትዮጵያ ከሳይን ባኑ ሆጀቹላን ሐሳን አጋ ማጅሩስ ስሪ ከንታነ ተውሰኒ ሱዳን ለኢትዮጵያ ወጎተ ድበት ቆሊፍ ወልቻ ቱርተ ከቀበቱ ፍገሞ ገንቶታ ኢትዮጵያቲን ኤርጋን ደርቤ ራዱንጀሩ ዱጋራ ከንፈጋት ተውሳ አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ኢብሰሊሩ አምባሳደር ለጀኑ ኢትዮጵያ መሪዳን ጋራ ዳንጋ ተከዴቢያን ታስሱ ራሲ ጀነኒ አሁን አቋማችን አንድና አንድ ብቻ ነው። ወደ ነበረበት ሁኔታ ተመለሱና መነጋገር እንችላለን። አማስ ያን ኢትዮጵያ ቶኮ ቶኮ ሐለነገኛ ኢሰዱራት ዴብኔቲን ኑለሚን ወጂን ሐማሪያኑ ኑትለማን ዮጂን ማሪያኒ ቆፋ ፉርማኒ ዋራን ኡፉከንደንደው ገሩ ቃሚ ሰደፋን እስንግዲዱ ሴኔ እስናራሰ ይሉ ስሪ አሚቲ ኩንስ ኢትዮጵያን አማስ ያራ ዋንቀብዱ ያደ እንዲኔ አተው ገሩ ቃሚ ሰደፋን ከመርባችሱ ዮብዮኒ ለማን ወይገሉ ደኒላ አመጂ ኩዳ ለሞርዶ ተመንታ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ኢትዮጵያን ከከበጀሙ አያን ቃና ዘገሊላ ሐላ ነገኝ ከቡኒ ከበጀሚ ኦሌራ አያንቺ ኢየሱስ ክርስቶስ ሰርጋጩ በሜቦዳ ራጂ አገር ሲሴ ያደቹ አፋካ ከበጀሙ አቦቴን አመንታ ንኢብሱ ስርነ ያና ቃና ዘገሊላ ኩንሲ ሐራ ኩታሌ ቢያቲ ገረገራቲ ከበጀማ ኦሌራ ከበጃ ያንቻ ኩታሌ መጋል ፍንፍኔ ገረገራቲ ራወተ ምረት ኦርዶክስ ነመንተቻ ሄዱን አርገመኒሩ አያንቺስ ነጋኔ ጥሙረ ሙንሳ ኢብሰሚያ አናለፊ መጋሎተ ጎድና ረገልጣ ከስመስ አናለፊ መጋሎተ ጎድና ሸዋ ለጣቲ ያያንጩ ባስርና ሚዳግና ከበንፊ ምልካይናን ከበጀሜራ ገባሷ ድርሞት ኮሙኒኬሽን ይጎድና ለከነኒ ቴድሮስ ቶላቶ ከታን ትግነሴ አያኒ ጩባ አናለፊ መጋለተ ጉድና ሀረርጌ ሊጣቲ ሰኖተ ጋራጋራቲ ንዮ ከበጀሙ ሚልኪኒስ ጎለበሜራ አያኒ ቺቡቺን ሰማጋላጮቲ በከወርፍቶኒ አማንቲቻ ካን መጋላጮፊ ናናዋሺ አርገመኒቲ ሰርነ ሆአቴ ኢንትሬካን ከበጀሜ አማንቲኒ ወጃላቹ ቶኩማፊ ከበጀለ ለባዋንቴፍ ኡማቲኒ ቢያቲ ሳዳይሳታ ሲፈቹን ነገኛ ወሎቲ ፍዱር ሰከኑ ወጀተሞ ከቀቡ ሰርና አያኒ ፈና ካናራቲ ሂማሜራ አያነ ቢሳ አያነ ዳራላ አያነ ቶኩማ ናሞኒ ገለባኒ ቁራን ናሙተራን ሁሉ ማተኩ ወዴ ቶኩማ ኢነታሊ ቴሩ ነፍሴ የቱላ አያኒ ቁን ገሩ አማቴ ዘቲ ወንቴ ሳዳይ ወንቆላ ኩንጂ ቶኩታሌራ ቶኩማ ወላ አማስ አያነ ከለባጋቲ ሆጂ ቡዳ ሆጀቻ ደማ ላ
namoota harka qalleeyyii ta'anii fi miidhama gargaaruun waliin kabajuun akka malusi yeroo makanatti dhaamameera. Keessumattuu ayyaanni uummataa yeroo kabajamu dhibee vaayirasii koronaa kanarraa haalan of eeguun akka barbaachisus dubbatameera. Namni gaafa ayyaana kana wajjin oola, wajjin waa hedduu dabarsa, wantoota tokkoo illee akkasuma illee dabala. Garuummoo gara mootummaa deeggaraa guddaa darbaa ture. Akka namni of eeggannoo godhu, isee ayyaana kanaaf manaa ba'u, wanti gochaa waanti kaawwatan hunda akka godhatanii waan ergaa dabarsaa ture mootummaanis akka biyyattiitti. Garuu manni immoo akkuma agartu kana waansa gochaa jirani. Kun balaansaallee cimuu danda'a, rabbuntiin waa eegu malee. Waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Harargee Lixaatu gabaaseen. Oduudhuma walqabateen godina Shawaa Lixaa aanaalee fi magaalota godinichaa garaagaraattis ayyaana cuuphaa kabajuuf jala bultiisaa ayyaana kataraata irraa eegalamee taabotoonni hedduun walitti ba'anii sirni cuuphaa erga raawwatameen booda gara iddoo isaaniitti deebi'anii galaniiru. Ayyaanichis bakka hordoftoonni amantichaa hedduun argamanitti sirna miidhagaa ta'een kan kabajame. Hirmaattonni sirnichaa fi hooggantoonni mana amantaa Ortodoksii godina Shawaa Lixaas ayyaana cuuphaa irraa walta'umsa, waljaalala, nageenya fi tokkummaatu baratamaa jedhan. Gabaasni kun kan waajjira dhimmoota koominikeeshinii mootummaa godina Shawaa Lixaati. Waajjirri ministeera muummee dhaabbilee funaanolee sagantaa piroojektii maaddin biyyaaf jirratti hirmaachuudhaaf tikeeta bitatan galateeffateera. Halluma kanaan marsaa 8ffaadhaan dhaabbilee fi naannoleen piroojektichaaf galii taasisan naannoleen Gambeellaa birrii miiliyoona 11.7, naannoon Hararii miiliyoona 5, naannoon Sumaalee miiliyoona 5, naannoon Affaar miiliyoona 4.7, naannoon Amaaraa miiliyoona 22, naannoon Oromiyaa miiliyoona 70, naannoon Sidaamaa miiliyoona 10, naannoon Kibbaa miiliyoona 50. Bulchiinsa magaalaa Finfinnee miiliyoona 100 gumaachaniiru. Dhaabbilee keessaa immoo National Oil Itoophiyaa birrii miiliyoona 40, Baankii Biyyaalessa Itoophiyaa miiliyoona 18.7, Motor Engineering Corporation, kaampaaniin Gamshu Bayyana, Raamaa Construction, Abbataa Lamaayyoo Katamaa fi kaampaaniin Sayid Yaasin tokkoon isaanii birrii miiliyoona 10 gumaachaniiru. Norel State, Sunshine Construction, Brahan Trading, kaampaaniin Sentinel Steel, Ayat Real Estate, kaampaaniin Mulugeeta, kaampaaniin Abyssinia Integrated, Warata International Business, Gift Real Estate, Alsam Mahadan, General Trading, Eni Construction, Abbata Construction, Dribaa Dafarshaa, Sagantaa Maariyaa Construction fi Dhaabbileen biroos tokkoon isaanii birrii miiliyoona 5 gumaachaniiru. Filannoo marsaa 6ffaa akka biyyaatti gaggeeffamu karaa qaqqabeessaa fi garaagarummaan yaadaa karaa keessummaa'uun gabaasuudhaaf qophii ta'uusaa hooggantoonni miidiyaalee garaagaraa ibsan. Gabaasa isaanii keessattis heeraa fi seerota jiran hordofuudhaan uummata tajaajiluudhaaf qophii ta'uusaanis ibsaniiru. Immee tashoomee gabaasa akka ta'anitti gindeessiteeti. Akka biyyaatti filannoo marsaa 6ffaaf qophiileen garaagaraa taasifamaa jira. Miidiyaaleenis gama isaaniitiin handhuureewwan isaan irraa eegamu raawwachaa jiru. ETV waliin turtii kan taasisan hooggantoonni Faana Broadcasting Corporative fi Waaltaa Miidiyaaf Communication haala hedduumina yaadaa keessummeessuun danda'amuun filannicha gabaasuudhaaf qophaa'aa jiraachuu dubbatani. Mirchaa sibaal aandeenyaa miidiyaa miinaa bilaan naasiroo leeyyaa saaboch wada madarka. Yeroo filannootti gahee miidiyaan garaagarummaawwan yaadaa jiran keessummeessuun hojii guddaadha. Gama kana ammoo hanga ammatti hojii qophii filannoo galma irraa eegalee foormaatiiwwan garaagaraatiin hojiiwwan adda addaa hojjetamaa jira. Inda Waaltaa mirchaa 2012 bamiil ajenda. Akka Waaltaatti yeroo filannoo bara 2012 gaggeeffamuuf jedhametti filannoo bara 2012 jechuun ajandaa taasisnee hojjetaa turre. Fakkeenyaaf mata dureewwan marii fi sagantaawwan adda addaatiin hojjetaa turre suni milkoofne. Bara kana ammoo bifa haaraan ajandaawwan adda addaa kaasnee kallattii barbaachisuun hojjechuu irratti argamna. Kanarratti qaamoleen adda addaa akka hirmaatan gochuun hojii qophii filannoo duraa irratti bal'inaan hojjetaa jirra. Filannoo kanaan hooggantoota shanan paartii biyya bulchuu danda'u kan itti filatamu waan ta'eef dhaabbilee miidiyaa akkaataa gabaasa isaan irratti gaazexeessitoota isaaniitiif leenjii kennaa jiraachuu simaniiru. Bizeewwan
gabaasa yeroo filannoo kana haala addaan keessummeessuuf jennee deeskii tokko dhaabnee jirra. Deeskiin kun filannoo qofa kan hordofudha. Deeskii kana keessa ogeeyyiin hojii kana waraabirraa eegalee hanga qilleensarra oolutti achiin boodas yaada uummataa warreen sassaaban of keessatti qaba. Dhimma ajandaa taasisuun duratti hojjettoota keenyaaf leenjii kennaa turreerra. Inni duraa nageenya buusuu irratti gaazexeessitoota keenyaaf leenjii kennaneerra. Gama biraan ammoo filannoo waliin walqabatee akkaataa kamiin hojjetamuu akka qabu irrattis hojjetamaa tureera. Leenjii kana akka dhaabbataatti kan kenninu cinaatti dhaabbilee alaarraa fiduun kennaa turreerra. Kun fuula durattis kan itti fufuta'a. Hooggantoonni ETV waliin turtii taasisan kunis gabaasa isaanii keessatti heeraa fi seerota jiran hordofuun uummata tajaajiluudhaaf qophii ta'us kan dubbatan. Inni duraa uummanni odeeffannoo gahaa akka argatutti gabaasuu qabna. Inni lammataa ammoo odeeffannoon hawaasa biraan geenyu kun wal keessa makame osoo hin taane karaa sagantaan kaa'ameen odeeffannoo gahaa hawaasa biraan gahuu murteessaadha waan ta'eef kana hojjenna. Odeeffannoo kennuun ala murteessaa ammoo hawaasaaf dhiisuudha. Kutannoon hojjechuuf nuti qophiidha. Karaa seera qabeessaan paartilee siyaasaa hunda gara dhimmaachiseen carraa laachuun hojjenna. Kana keessatti sa'aatiin qabamaaf waan ta'eef yeroo kennameef keessatti dhufanii yaada isaanii ibsachuu ni danda'u. Biyya keenya keessatti dimookiraasiin akka dagaaguu fi filannoon dhugaa akka gaggeeffamu gochuuf hanga dandeenyu gahee keenya ni baana. Filannoon marsaa jaafaa bara kana raawwatamu irratti paartileen siyaasaa hirmaatan duula na filadha isaanii guraan dhala 8 hanga caamsa 23 imaammataa fi yaadota fooyya'oo qabanis yeroo itti hawaasaaf dhiyeessanidha. Abbaan Taachaa Broadcasting Itoophiyaa filannoo biyyaalessaatti walqabsiisuudhaan hirmaannaa miidiyaaleen filannicha irratti qaban dabaluudhaaf hojjechaa jiraachuusaa beekse. Kanaanis dhaabbilee sabquunnamtii wajjin qindoomnaan hojjechuudhaaf haalduree barbaachisu raawwatamu daayirektarii ta'an Abbaa Taachaa Broadcasting Itoophiyaa obbo Wandersan Andu'aalem turtii ETV wajjin taasisanii ibsaniiru. ኢንሃውስ ሚዲያዎች ከሚሰሩ ባሻገር የኢትዮጵያ ብሮድካስት ባለስልጣን ሚዲያለን ገመሳንቲን ገይዱን ፈሳኒ ባተኒ ኦሊት አባንታይታ ብሮድካስት ኢትዮጵያ ገባስ ፍለኖ ቢዮለሳ ወልቀበተን ያችሴ ሆጂሌ ገራገራ ወጅታጀር ሆጂጭ ኮቪድ ትጅዱት አከዳምኑ ተሰተረ ማሌ ኮቪድን ድረቱረ ለንጂ ገባስ ፍለኖ ቢዮለሳ ረት ከኑ ከነገለ አመሱ መከና ጭምስነ ትፋጀር ገባስ ፍለኖ ገባሶታ ብሮራ አመላ አደሰታ ሱቀባ kanafu qajeel fama gabaasa filannoo boordin filannoo biyyoolessaa baasee fi marii paartilee siyaasaa booda ragaus akka qaama miidiyaalee hoogganuutti deeggarsa ogummaa taasifnee fi innis akka ba'u taasifameera. Kanaafu yeroo itti aanutti miidiyaalee karaa saayinsaawaa ta'een to'achuuf dandeettii keenya cimsachaa fi humna namaa qabnus ga'umsaa jirra. Meeshaalee elektirooniksii amma qabnuu fi miidiyaalee ittiin to'annus dandeettii isaa amma qaburraa ol guddisuufis hojjetaa jirra. Miidiyaa moniitoriingi maashinaachinin aangoo kaalabbat aqamuun kaffee maraadhinaa. Filannoo marsaa jaafaa barana gaggeeffamu kanaan sabquunnamtii hundumtuu xiyyeeffannoo barbaachisu kennuudhaan ijaarsa sirna dimookiraasii irratti gahee isaan irraa eegamu baachuun akka irratti raatus waamicha dabarsaniiru. ሚዲያዎቻችን አዲስ የታሪክ ምዕራፍ የሚከፍቱበትን እድል ግዜና ታሪክ እጃቸው ላይ ጥሎላቸዋል። ሚዲያሌ ከኛፍ ጨራቦና ሰና ሐራዋ ትበነን ሐረከሰን ረካይፊር ከናፉ ሚዲያሌን ከኛ ጨራ ሐራ ኡመተ ከኛ ቡቁና እጃርሰነ ዲሞክራሲ ዱጋይት የገሉ ከነት ፈየለሙ ቀቡ ወጂንጋ ሞቱማትን ፍለኑ ዲሞክራቶ አደምሱፍ አንጋማት ትጅተማጅሩ ከነመ ቦንሱዳ ኩተኖ ፊ እጀኖጭማ ጋሞቱማን ጅሩ ከነስ ትፈየለሙን ፍለኑ ነገቀበስ አካደምስ ፈሙፍ ሀልቶ ወልጠቶ ፊኩፋቺሶ ቢየክኒት ጀረን ከሳ አከባሙ ፊስ ሀል ምጄሱራት ሚያን ጉማቺሳና አከባሚፍ ማሪ ታሳጅር ሀሉ መከናን የሮት ያኑትስ አባንታይታ ብሮድካስት ኢትዮጵያ ለንጂ ፊ ወልተጂ ወን ማሪ ወሎ ከምሮ ጭምሴ ከነትፉታ በቀጣይም የኢትዮጵያ ብሮድካስት ባለስልጣን ስልጣናውንም ውይይቱንም ይጋራ ቀበኛ ጉዳ ናኖሮሚያ ከሰተ ሀወተ ቱሪዝሜ አርጋሙ ገራገለት ጀሩዳፍ ቃሙሌን ሐዋሳ ሁንዱምቱ ጋይ ሰራቀቡ ባሃቹ ቀባጀ ኮሚሽን ቱሪዝሚ ኦሮሚያ ሀወት ቱሪዝሚና ንቻ ሰርካ በርባደሙ በክሱ ላፊሲ ኦጀት ፉፊንሳ ኦጀቹ ላፊ ኮፒታ ሳጅራቹ ሳስፍራ ኮሚሽን ሪታን ኮሚሽን ቱሪዝሚ ኦሮሚያ ኢቲቪ ወሊን ቱርቲ ታሰነከታል ጽግነስ በከወን ሀወት ቱሪዝሚቲን በራቱ ከንታቴ ናኑን ኦሮሚያ አከ ቀበኝ ቱሪዝሚ ቀብዱቲ ፋይዳን አርገቻጅቱ ገላናም
bakkeewwan kunneenis akkaataa barbaadamuun misoomuu fi beeksifamuu dhabuun isaanii ammoo sababoota guddinaawwa tuurizimii kanneen qucarsan keessaa kanneen durarratti eeramanidha. Rakkoo kana salphisuu fi bakkeewwan hawwata tuurizimii naannicha daran beeksisuudhaaf Komishiniin Tuurizimii Oromiyaa dhiyeenyatti hundaa'uudhaan sochee galeera. Bakkeewwan kana beeksisuun ofirraa eegala waan ta'eef hubannoo hawaasaa cimsuu irratti xiyyeeffachuun hojii bal'aa hojjechuudhaaf karoorfachuusaa Komishinar Itaana Komishinii Tuurizimii Oromiyaa Abiyyuu Tasammaa turtii ETV wajjin taasisanii ibsani. Sabaa fi namoota biraa osoo hin taane sabni keenya iyyuu akkam hammam beekaa hangam beekaa iddoowwan hawwata tuurizimii Oromiyaa qabdu kan hangam beekaa kan jiru irratti hojii beeksisa hojjetamuu qaba. Eventii adda addaa irratti hojjechuu jalqabnee jira. Yuunivarsiitota duukaa xiyyeeffannoo guddaadhaan walitti dhufeenya humnee hojjechuu beeksisuu jalqabnee jira. Walitti dhufeenya cimaa uumaa jira. Garuu kana qofa miti baay'isawee sadarkaa addunyaatti illee namoota indaastirii tuurizimii keessatti ga'ee olaanaa qabuu danda'an dandeettii olaanaa qabuu danda'an jedhamee yaadaman bifa imeej baankiitiin bifa traavel raayitiingiitiin namoota sadarkaa addunyaatti beekamanii joornaalota guddaatti beekamanii wajjin qindoomina uumnee voolantarii illee taa'anii gargaaruudhaaf wal fedhii qaban jiru. Humnii fi dandeettii badhaadhaan naannoo Oromiyaa keessa jiru qindaa'ee socho'uu dadhabuu isaatiin seektarii tuurizimii naannicha akka barbaadamutti galii galchuu hin dandeenye kana jijjiiruudhaaf xiyyeeffannoon hojjetamaa jiras jedhan obbo Abiyyuun. Aksasii irratti ilaalchisnee yoo ilaalle iddoowwan hawwata tuurizimii hedduutu jiru. Infiraastiraakcharii isaa wajjin walqabatee dhaqqabummaa hin qabanii. Rakkoo kanaaf kan walfakkaataan hundumaa humna namaa hedduu yuunivarsiitii hedduu qabaannee yoo kan oomishu ta'ee iyyuu. Qabeenyi humna namaa sun gara human capitalitti jijjiiramee jiru akka biyya kanaatti hanqina industirii tuurizimii fi hospitaalitii keessatti baay'ee mul'ata jedhamee kan yaadamu sababatee rakkoo kanatti xixiqqaa keessa galchee carraamoo guddaa kan akka biyyaatti isa kana nuti. Qulqullinni naannoo hawwata tuurizimii kanneen daawwattoota harkisuudhaaf ga'ee olaanaa qaba waan ta'eef hawaasni naannoo hawwata tuurizimii kanaa jiraatan of eeggannoo taasisuu qabus jedhani. Biyya keenyatti iddoowwan hawwata tuurizimii naannoo keenyaaf kan rakkoo guddaa uumaa jiru. Balfa akka malee gatamu kanadha. Pilaastikiin jira, maaluun jira, baay'ee hamma baadiyyaatti iddoowwan hawwata tuurizimii atraakshinummaa isaanii illee baay'ee dhiphisaa jira sababateef hawaasni keenya naannoo kanarratti xiyyeeffannaa kennuudhaan itti fayyadaman laastikoota yookaan feestaalota kanarratti of eeggannoo godhe eegumsa naannoo isaatii yoo godhe warroota jiran kanayyuu dargaggoonni wantoota adda addaa wanta kana haala sanatti maalii jiran kanarratti tolooltummaadhaan yoo irratti yaadame kan jedhudha. Tokkummaadhaan waltumsinee yoo jenne Oromiyaa bakka hawwata tuurizimii addaa taasisuu dandeenya kan jedhan komishinarichi kana dhugoomsuufis hunduu ga'ee sarara eegamu baachuu akka qabus waamicha dhiyeessan. Qindoominaan kan hojjetamu yoo ta'e ilaalchi tuurizimii sadarkaa hoggansa olaanaadha kaasee hamma guddaatti kan asirratti yoo ta'e dhiyeessii tajaajilawwan sarbiisii hawaasa kennamu irratti hatattamaan kan tajaajilli kennamu yoo ta'e dhaabbileen faayinaansii dhimmoota kana. Barbaachisan faayinaansii kan dhiyeessan yoo ta'e nummoo jabaannee keessoo dhaaba keenyaa qindoomina jiru sana jabeessanii yoo deemne waggoota muraasa keessatti Oromiyaa sadarkaa tokkoffaatti filatamtu gochuu hin dandeenya carraa hojii keenya sanas uumuu hin dandeenya kan jedhuuf kun hundumtuu hubatee deeggarsa barbaachisu akka nu kennasumaan waan jedheessina. Godina Shawaa Lixaa aanaan reenjiniitti hojii dhabdoonni waldaan gurmaa'uudhaan oomishaalee manaa oomishaa jiranii bakka oomishnitti gurguran dhabuudhaan rakkachaa jiraachuu isaanii ibsani. Waajjirri misooma intarpiraayizii fi indaastirii godina Shawaa Lixaa rakkoo hojii dhabdoota kanneen mudatee quba qabaachuu isaa eeruudhaan qaama dhimmi ilaallatuu fi gabaasa turuu isaa beeksiseera. Biiroon misooma intarpiraayizii fi indaastirii Oromiyaa immoo qaama dhimmi ilaallatuu wajjin mari'achuudhaan rakkinicha akka furuu beeksiseera. Fayyadaa mirgaatu garasitti maluudhaan gabaasota sadarkaa aanaraangaa naannootti jiru akka ta'anutti kenneesse. Gannoota baadiyyaa 22 kan qabdu aanaan dirree hincinii oomishaalee manaatiin barattoota ushee hordofuun waggaa 10 dura warshaan mala ammayyaatiin leemman irraa faaya garaa garaa hojjechuu oolu hundaa'usaa odeeffannoon waajjira misooma intarpiraayizii fi indaastirii aanichaa argan ni ibsa. Waldaan miseensota nama 20 ol qabu warshaa kanarratti gurmaa'uun leemman irraa meeshaalee faaya garaa garaa hojjechuu oolu jalqabanitti hojii isaanii bakka tokko kan ta'uu irratti rakkoo maallaqaa isaan biratee hojicha dhaabuun addaan jedhamu dhiibanii himaniiru. Hojicha hojjan oomisha oomishnee gaafa nuti gabaa iddootti dhiyeessuudhaan meeshicha ammayyuu akkasuma dalakaa ta'aa jira malee hojii irra waliin jiru hojjannee kaanitu bu'aa itti dhabnee
cini. Umau aku atau kunjungan negara ni kisaran kita senani, acuh matu cicitan itu. Nah, na buat kabel tetana jenis tu objek tu apa jenis sini, lenji karena si fufu kacatur eh, alam tanah rangkang kat eh, orang tanah umjek tu dite, nama produk tika nurau wan bameri, nanti si objek karena dahu karut ini tu. Rakun wajib sekali mandak akan menjadi tutanan. Kalau saya tidak bu, fikirkan kawan tahu. Namun ini pun ini berubah tu. Tuhan segabanu jahat yang kau ini, baik gambar tiba fani gurukuran ni retfaya demun dendengnya. Jadi mesyang kini baik berita ayu. Etika pertama wajar musuh enterprise di industri anak range ini tersumbat bersungsa. Wajib terima segabah enterprise cawak beli tu gawat catur himun. Gaban kami menjadi tutanan. Rakun gaman lekat dijur huruf kopi tahu menuti maniru. Erkan geru kesekan terfay. Rupan ture kamu le barbas sulle belar rupan gawat catur. Private sector ini leh seratus tujuh ratus belajar. Misalnya jika nutin, tujuh ratus belajar. Kami mahu furniture ini, kami mahu furniture ini. Rafu dia baru satu belajar. Selagi apa catur? Jual akan kalau kita sekarang ada tuh, COVID di pasal sebab ini pasal ini sebab sekarang ada dah hancur. Kalau fumbla tidak mahu anjala melakukan sanu kasih. Daun wajahnya manapun, kini kita mahu tumbuh terapi. Abad demi tumbuh, ma ambar jangan mungkin tahu kaniman. Ketika pertama wajah dan semua terperinci di industri kuliner Jawa sesuai semesta. Rakyat ini cukup mata kerja tuh, kami tidak ada tuh terlayar bagi satu human. Kami sekarang rafu deh, saya berdoa dan fakar volju karena nurah adalah. Jauh tu kisah, wali galte kani, wali mala tesan, wali galte sebab mereka ni termet orang golf. Abang ni beramu, kami sedang kerja kan sedang rahu de, gerak lawan ada mukti kisah, kamerawan ada golf, rakuk kisah kani gerak ni turun ila. Jika rafu lah kisah ibu ada gerak kani, kami sedang ni dia agam ni, rakikis ada bahne, biros alanis kanis. Bilbilanis, akasu mama sedarkan diralat terlebih dalam berlefme, amama ti, furma tapi nerbeni tahu sahdi walau. Rakukan aku bawa kabu jene, biro musuh terperaji di industri orangnya gavanir. Biricati direktur direktur itu musuh magabafi senagabat laun tapasa, jadi kau mati wasit gavarabatu, orang non gatah semua abun rakini cakamulatu sawat uhimun, rakini cefu manufacturing industri terdalam walin tahun, irolioti mariacun furma tak ketikinan itiviti maniru. Omisnya pun kau kudu nak kau lemah kau berbadan tahu yote koracisme lemah nak kami tuh misalkan tahu dan dah kan jeruf karena mu orang lepas datang enyu enyu sangkan jeruf dan pasne itu berarti lelaki aliti omisnya umun gama kenya ni tidak so aku kena ikut afirmo wano lebur lumiti orang bawa keset direktur itu ada dah kena rata lihat kita kau lu saya ni jilaman dia net iro bawa keset ada masa Kesan yang lewat kan ikut afin dia nak kan. Jadi muka pasal dalam beberapa lama, saya lihat jumlah yang dikan tidak mentera itu. Jeratun berlalu oleh kawa ana lemu gocha bawasan yang berlalu fakir ane herira bahani. Herira kanan bawasan yang kabinya filipun amaran mida hamaga kapsisa akha turesi dubatanirum. Kabas wajar dan mutu komunikasi mutu magurin oleh kawa baharan muka kabe awayu kafani katan cikande seram. Jeratun gunung laga bah anak limu fi magalaga dila gocha badia boshani kembali lifatan tahu hirra banrat dan nugara gara lagi sunipsanir. Jeratun hirra ban toko toko mitan hunia boshani lubun nama fi kabinya ran gisa juru isan dalan si sun hirra bohi mani mutma cina hirun negai sani berkani sun fura sani gara misomati di Yusuf kanu kitan tahu dubat gocha boshani roma kanu matamu ratra wajah yukan balari fachudaf. Mami kan awal lagi lah. Aku mahu kemukana, mami kekisah kanan. Nampi umur ini untuk kamu untuk macam hirukan. Gocha kamu gocha pagi kan rawat tu. Balai lepasukan. Ujian semasa kata untuk macam kat sini jumgal lagi sokak kamu. Nus untuk macam apa lepasukan ni? Mira kenya mormian ibsan dia juga jitu. Bukan balai lepasukan. Gocha ni memang tak boleh sen. Isanya orang kajunta tigre. Abu Shani, isakan balai pecah akan buat. Bucaan analimu, bozara lamhailu, badan Abu Shani, anicat lubun namu tapi kabinya ratikiri satu. Hamenya yang kan gugat mitau himaniru. Umat ni mesinsa kerja satu lun. Serata kerjaan gugun, negeri sa milikan ifacuf. Jangan betul cuci kabus kamaniru. Gugat Abu Shani ini, amade farren di jilamana tan. Umat kini dua gara gara lubun abu sisa jur.
nageenya uummata keenyaaf yaaddoo ta'ee jiru kana balaaleffachuudhaaf humna juntaa biyya kana waggaa dheeraadhaaf ol dhaabbata irratti fudhataa jiru deeggaruudhaaf hiriira guddaa akkasiitti hirmaachuu keessaniif maqaa koo maqaa bulchiinsaaniin guddaa galatamaa jechuun barbaada ulfaadha. Sagantaa biraan qabu sagantaa nageenyaati. Waa'ee nageenyaa kan nama hundumaati. Akka aanaa keenyaattis aanaan immoo aanaa nagaa barbaadu. Aanaa misooma barbaadu. Nagaan jiru taanaan misoomni jiru. Nagaan jiru taanaan namni beekamu hin danda'u. Kunneen baroo nageenyaa kun keessaa bahu uummata keenya keessaa bahu hojii isaaniirraa deebi'uutu isaan irra jiraata. Warri isaanii meeshaa ta'anii isaan deeggaran hojii isaaniirraa gocha isaaniirraa deebi'uutu isaan irra jiraata. Hojjettoonni fi hooggantoonni kutaa bulchiinsa magaalaa Addis Katamaa lammiilee raayyaa Waajjiraa fi Mugaa fi deeggarsa biree miliyoona 1 qaalama taasisan. Duula olaantummaa seeraa kabachiisuudhaaf taasifameen gareen abuutu miidhaa lammiilee irraan gahaa ture. Oduu televizyiinii Itoophiyaa hojjette ilaalanii deeggarsa akka walitti qabanis himaniiru. Abaaboo Maammootu gabaasaatiin qindeesse. Wayita duulli olaantummaa seeraa kabachiisuuf taasifametti ta'u isa dura garee abuutiin miidhaan kan isaan irra gahee jiraattota alaamaadhaatiif kutaa bulchiinsa magaalaa Addis Katamaa deeggarsa birrii miliyoona 1 qaalama taasise. Deeggarsicha kan fudhatan kantiibaan bulchiinsa yeroo magaalaa Alaamaataa obbo Kaasaa Raddaa miidhaa sabummaa naannicha irra qaqqabe eeruun deeggarsichaaf galateeffataniiru. TPLF baraayya hazbi yaalfatsamoo gif yallam. TPLF uummata raayyaa irratti miidhaan hin qaqqabsiisne hin jiru. Dargaggootni keenya baay'een waggaa hedduuf mana hidhaa akka turan taasifamaniiru. Dargaggoota baay'ee qaama miidhamoo taasiseera. Obbolaawwan keenya kanaaf haga humni keenya danda'e ni deeggara jechuun as waan dhuftaniif baay'een isin galateeffadha. Duula olaantummaa seeraa kabachiisuuf taasifamuun Alaamaataa dabalatee Waajjiraa fi Mugaatti miidhaa lammiilee irra gahee fi hawaasichi miidhaa gama dinagdeenis ta'e gama hawaasummaa fi qorqalbiin irra gahee keessaa akka dandamatuu fi deeggarsi wal fakkaataan akka itti fufuuf kan himan hoogganaa kutaa bulchiinsa magaalaa Addis Katamaa obbo Yittaa Dajaneeti. Sababa bamanaachoo bichaa mardaata alabbin bamiil viidiyoon sinaayoo baxaan wasxaachin tagortoo sirnabara abranaachuu maasaalaf matayyaqa. Nama ta'uu isaaniif qofa. Deeggaramuu qabu yaada jedhuun isin waliin turuuf akkasumas isin gaafachuu waan barbaadneef as turne. Kanaafuu waan qabnu qabannee dhiyaanneerra. Haga barbaadame qabannee dhufuudhaa baannus fuulduratti garuu kan kana arganii as dhufan baay'ee ta'uu danda'u. Kaleessa gadda uumame qindoomina obbolummaa har'a dhufeen deeggarsa jiraattota Alaamaataa fi naannawaa isheef taasifameen jiraattonni miira isaanii akkanaan ibsan. Yamiira ilma kiyyaarsa isaa rukutanii mana yaalaa ture. Yaala isaaf meeshaa barbaachisu bitinaan jedhanii wayitan bitu hanga sanatti ilma kiyyeessummiin naduraa jeesanii bishaan waajjaa irra waraabeen guddisee ture. Hojii humna adda addaa hojjedheen guddisee naajiraadhaa hamaan isin argin baay'een gammade. Waltajjiin kan nuyi jennu dhagaa malee uummanni kan jedhu dhaggeeffatamuun hin jiru ture. Amma tokkummaan kan irratti wal arginu ta'e isin immoo kana yaadanii karoorsitanii maatii keenya ilaala jettanii kan dhuftan fayyaa isiniifaa kennu. Fuulduratti naannichatti tokkummaan sabootaa akka cimuuf xiyyeeffannoon akka hojjetamu qabus dhaamameera. Ihiin sibiraataachuun, ihiin hirmamaachuun baandi nagara nuti jalamadamu falgaalu. Bayiqqirtaa baruu nuti zaguutu falgaalu. Rakkoo amma sirratti uumame kana dhiifamaan akka walbarasaa cuftanii barbaada. Hooggantootni amma jirtan hundi obbolummaa aangoomsa daandii dheeraan kan fuuldura keenya jirudha. Bulchiinsa magaalaa Ambootti dargaggoonni ilaalcha ijaarsa biyyaa keessatti gahee isaanii akka baatan irratti kan xiyyeeffate leenjiin kennameera. Leenjiin kunis dargaggoota sababaa horachuudhaaf gargaaru hayyootaan kan gaggeeffamedha. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godinaa Shawaa Lixaa kan qindeessamoo Abdul Naasir Jamaali. Bulchiinsa magaalaa Ambootti ijaarsa biyyaa irratti dargaggoonni hubannoo wal fakkaataa horachuun gahee isaanii akka bahanii fi yaada isaanii sababa irratti hundaa'anii akka dhiyeessan gochuu irratti leenjiin xiyyeeffate hayyootaan kennameera. Leenjii kana kan kennan yuunivarsiitii Ambootti barsiisaan Addisuu Dabaree rakkoowwan mudatan furuuf dargaggoota sababaan deeggaraman horachuun barbaachisaa jedhan. Dargaggoota sababaa horachuun rakkoon misoomaan jira, rakkoon dinagdee jira, rakkoon ilaalchaa jira, rakkoo kan jennee kan dhumni isaa waan jiruu fi. Sababa kanaatiif deebii kan ta'u gaaffii kana deebisuu kan danda'u dargaggeessi dargaggeettiin sadarkaa jiru hundatti gumaacha isarraa barbaachisu akkaataa barbaachisutti yoo hirmaannaa guutuu taasisee rakkoon kun hafaa
Dargaggoonni leenjii kanarratti hirmaatan gama isaaniin dargaggoonni dogongora isaanii irraa barachuun hojii biyya ijaaruu hojjechuun akka irraa eegamu himan. Leenjiin mariin deeggarame akkanaa kunis ijaarsa biyyaaf gahee waan qabuuf itti fufuu akka qabu dubbatan. Namni kamillee qulqulluu miti rabbi tokkichadha. Kan ajjeese hin beekne, kan ateessi hin beekne rabbi tokkicha. Kanarra namni qulqulluu hin jiru. Hanga qulqullina qabaannetti immoo namni immoo waan sirriisni hojjeta waan badaasni hojjeta. Waan badaa sana keessaa hambifadhachuuni waan gaarii immoo tufuusisachuuni numatu jedhaani. Ulfinaa fi kabajan biyya kootiif qabu akkan gara fuulduraatti isa ammaa caala danan gabbifadhu. Na godhee jira sirruma aanis immoo nan deemaadha gara fuulduraatti. Itti gaafatamaa liigii dargaggoota magaalaa Amboo Jifaaraa caalchisaa dargaggoonni Oromoo gahee isaan irraa eegamu bahuun biyya ijaaruu keessatti qooda isaanii akka bahan hubachiisaniiru. Oddoo jirmi jirretti mukarraa firee eeguun hin danda'amu. Mukti firee buusuudhaaf jirmi jiraachuu qaba. Kanaaf Oromoon biyya kanaaf jirma. Oddoo jirmi dhukkubsatti biyyi kun biyya jedhanii waa'ee biyya kanaa dubbachuu rakkoodha. Kanaaf akka Oromoo tokkummaa Oromoo eeguun dirqama keenya. Biyya kana ijaarra waan ta'eef biyyi kun nurratti ijaarratti jechuun hin danda'ama. Kanaaf tokkummaa Oromoo lagaa wal quduu keessa habaan dhugaa isaa walitti mudaaf yoo ta'e jechuudha. Nuti Oromoodha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Amboo Obbo Saaluu Dirribsaa Gamisaaniin dargaggoonni ijaarsa biyyaa fi mootummaa irratti qooda isaanii akka bahataniif leenjii fi marii gargaaru ta'uu dubbatan. Dargaggoonni rakkoowwan garaa garaa biyya keessatti uumamanis furuun qooda isaanii bahachuu qabu jedhan. Kaayyoonsaa biyya ijaaruu irratti akkamitti dargaggeessi kun gahiinsaa olaanaadha. Biyya ijaaruu biyyi kun an dargaggeessa kanaati. Kan dargaggeessi kun keessatti hirmaatu waan ta'eef akkamitti biyya kana keessatti hirmaata biyya kana iyyuu akkamitti ilaalaa jira. Akkam gahiinsaas maali kan jedhu isa kanarratti karaa beektotaa dhiyaatee fi isa kanarratti maalii kan goonedha. Dhaabbattoota ITV Afaan Oromoo hordofaa jirtu ammoo gara odeeffannoo sadarkaa adda addunyaatti arganne ittisiin ceesisna. Sirni muudamaa pirezidaantii Ameerikaa.